Ashamaa harka funee daawwattoota mayashow kun Odeessa maaya artiiti Odeessa keenya har'aatiin adawaan wellee fi hogbarruu keessatti akkamittiin ibsame kan jedhu irratti xiyyeeffachuun isiniif qindeessinee jirraatii itti dhiyaadha. Adawaan seenaa injifannoo Itoophiyaa qofaa odoo hin taane mallattoo bilisummaa Afrikaanotaati. Faajjii uummata Afrikaa fi gurraachota addunyaarra jiran mara. Yeroo lola adawaa sanatti aartiin meeshaa seesituu ta'uun tajaajileera. Injifannoo adawaan booda ammoo faaruuwwan fi wallee adda addaatiif ka'umsa ta'uun kitaabileen hedduus injifannoo adawaa addunyaa raajeeffachiisee kana yaadachuu fi haadarsanii dhalootaaf ol kaawwachuuf barraa'aniiru. Welleewwan injifannoo adawaa fi gootota adawaa nu yaadachiisan keessaa mata duree gootota Oromoo jedhu moggaafamee fi walaloonsaa Birhaanuu Margaatiin barreeffame akkasumattis Alamaayyoo Waldamaariyaamiin wellifame isa tokko. Akkasumattis gootota adawaa mata duree jedhuun wellisaa Caalaa Bultumeen Saaliyaa Saaminis welleessi adawaa jedhuun moggaafame keessatti gootota adawaa faarsiteetti. Gootichi Hacaaluu Hundeessaan ammoo addatti gootota adawaa fi fardeen Oromoo kabajaa seenaan hin daganne hojii kalaqa isaatiin midhaaksuun dhaleessee jira. Eenyu buuphaan goboome, eenyu paastaan goboome akka biyya gurguree. Eenyu akka sarracee akka adawaa dhaqee. Eenyu akka baandaa ta'ee dhiiga dhiiraa gannaqee. Har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee. Welliftoonni biroos hojiiwwan wellee isaanii keessatti gootota adawaa fi kanneen biroos faarsaniiru. Gama barruutiinis kitaabileen danuun injifannoo adawaa irratti xiyyeeffachuun kan barreeffaman yommuu ta'u, ammayyuu taanaan seenaa sirriitti qoratanii midhaaksuu irratti roga kanaan xiyyeeffannoo olaanaan kennamu akka qabu yeroo garagaraatti odeeffannee jirra. Suphine biyya lafeen ijaarra kanaaf tichinee nolla akka diinni nu nyaarree. Garasuya ilma dhuki ilma walee walisoo. Garasuya ilma dhuki ilma walee walisoo. Eenyu abbaa shirraan seensa sittan ba'ee anisoo. Odeessii maayaa kanumaa sagantaa mayashow waliin turtii gaarii.